Haaya akkam jirtu daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Jirtuu fayyaa keessanii nu nagaa keenya galanni waaqayyoof haa ta'u. Chaanaala keenyaaf haaraa kan taatan sabskiraayib gochuun maatii keenyatti dabalama. Viidiyoon keenya immoo yoo isinitti tole laayik gochuu akkasuma hiriyoota keessanii sheer gochuu hin dagatinaa jecha. Egaa yeroo darbee waadaa isiniif galeen ture. Guyyaa gaafa gibbii keenya keessaa qulqulleessinu sana waadaa galeen ture. Gara fuula duraatti foonan keenya keessi maal fakkaataa? Viidiyoo na eeggadhaa isiniin jedhe akkasuma biqiltuu garaagaraa yoon dhaabe viidiyoo isiniif waraabaa isiniin jedheen ture. Yeroo foonaa keenya keessaa anii fi bilisummaan qulqulleessinullee namoonni tokko tokko nu dhiphachaa turtanii utaalloon isin qabaa wantoota madaabaraa kosii akkanaa maaksii keewwadhaati. Guuraa malee akkasitti hin guurinaa jettanii nuuf dhiphattanii turtanii. Har'a immoo kosiin sun hundumtuyyuu bakkatti aramee gatame. Biqiltuun garaagaraa haala kanaan dhaabbatee jira gibbii keessa jechuudha. Waadaa isiniif galeen ture anis isiniin agarsiisa jedhee haaluma argitaniin mee yeroo sana jechuudha. Viidiyoo sanarra deemtanii yoo ilaaltanii yeroo edda gibbii sana qulqulleessinee deebineeti asaakiltiin kun hundumtuu kan dhaabbate amma doo'ya nyaatamuudhaaf jira jechuudha. Qoqqossee akkasuma abaarafee dhaabne qoqqosseen illee hedduu namatti tolti jechuudha. Haala kana fakkaatuun irraa'uu nyaatamuu ga'ee jira jechuudha. Hordoftoota keenya egaa abaarafeenis jirti. Abaarafee kan warra baadiyyaa sana kunoo masqalatti arafrafaatiidhaan kan nyaatan sana arafrafaatii wajjin kan nyaatan sanallee dhaabbannee jirra. Kunoo akkuma argitanii gurraattidha baay'ee namatti tolti. Egaa viidiyoo kana kan waraabee fi waadaa kan inni isinii galee akkasumallee foonan keenya keessa woo kaleessa maal ture har'a woo maalirra ga'e kun shunkurtiidha jechuudha. Noormaal shunkurtii kan akka biyyuma arabaatti sanatti fayyadamnudha. Firee yeroo ishii manatti biqilteen baasee dhaabaa. Asirraa immoo kunoo kanasaa nan fayyadama jechuudha. Baala isaayyuu nan fayyadama. Egaa qasiriis dhaabne jechuudha. Qasiriinis baay'ee fataa jedhee marge jechuudha. Qasiriinis haala kanaan dhaabbatee jira. Waa baay'ee dhaabne kanammoo zimbiloo jechuudha. Keessa facaafnanii qasiriina jalaa balleessuuf eewu taatetti jechuudha. Ishiin maaliif jennaani yeroon ishiis darbite waan ta'eef raafuu facaasaa yeroon ishii darbite yeroon inni facaasu garuu aramaa keessatti aramaa na jalaa taatee isaan kan na jalaa miidhaa jirti. Egaa waan ajaa'ibaati immoo iddoo kanatti jechuudha. Isaan kun raafuu maraa yookiin xiqillilii jedhamu jechuudha. Xiqillilii yookiin raafuu maraa kanas haala kanaan dhaabnee jirra. Bakka kanaayyii kan madaabaraa kakaasaa turre qoshaashaa waan adda garaa kakaasaa turre xaasaa qalamii fa'aa waan adda garaa kakaasaa turre qulqulleessaa turre. Bakka kana hundayyuu qulqulleessinee kunoo haala kana fakkaatuun xiqillilii yookiin raafuu maraa dhaabnee jira bakka kana jechuudha. Baay'ee namatti tola. Itti toleera natti fakkaate wantoota foonaa kana keessa dhaabnee keessaa ishii kanatti baay'ee tole jechuudha. Fataa jettee jirti. Kunoo keessatti buufachuu jalqabdeetti. Baay'ee dhaabnes ishii jechuudha. Kunoo asii kaasee haga asitti dhaabne. Egaa salaaxaallee dhaabne kunoo salaaxaa kanallee irraayyuu fayyadamuu jalqabe. Garuu na jalaa daraaranii irraa fayyadamuu jalqabe akkanatti kutee akkatti cabsee irraa fayyadamuu jalqabee timaatimii wajjin kan fayyadaman sana salaaxadha. Kunoo akkatti na jalaa daraare. Garmalee dheeratee akkanatti na jalaa daraaruu jalqabnaani akkasitti cabsee fayyadamuuyyuu eegalee. Egaa biqiltuu dhaabdanii yeroo foonaa keessan keessaa biqiltuu sana itti fayyadamtanii baay'ee namatti tola. Anallee yeroo sanatti baay'ee natti tolee. Asitti immoo baaroo kanaa kan naa kenne dhaabbadhu kan naan jedhee baaroo kana naa kenne amaatii kootii maazarii bilisummaatii baay'ee naa kennanii. Kunoo akkuma isaan dhaabbadhu jedhanii naa kennanii baay'ee fataa laftis itti tolee. Fataa jedhee jira namatti tola. Baay'eedha kan isaan naa kennanii baaroo warra baadiyyaa sana afaan dhaabe. Baaroo kana baala isaallee goommana wajjin fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Faayidaa guddaa oola. Faranjoonni iyyuu biyya Arabaatti
in nyaatu jechuudha. Fuulii wajjin namoonni biirootti jirtan jechuudha. In beektu fuuli biyya biraa hin beeku malee baaroodhuma isaan fuulii wajjin nyaatanii dhala isaan kun jechuudha. Amma isaan kana lafa hin buusan. Nuti amma biyya keenyatti waan hedduu waan faayidaadhaaf oolu waa hedduu tuffanna jechuudha biyya keenya keessatti. Garuu biyya keenya biyya miidhagduu biyya dachee miidhagduu waan addaa garaa tuffanna jechuudha. Araboonni garuu baaroodhuma kana akka ajaa'ibaatti fuulii wajjiniin fuulii jechuun beeqilaa wajjiniin nyaatu. Nuyi garuu hin tuffanna. Garasitti immoo qoosxas dhaabbee jira. Qoosxasi haala kana fakkaatuun dhaabee jira. Qoosxaa kiyyas itti tolee jira. Bareeda. Amma baala ajaa'ibaa babbaafachaa jiru. Qoosxaa yeroo kamiyyuu jechuudha. Hin badu lafa keessaa hin babal'achaa deema. Lafa keessaa hin badu. Baay'ee namatti tola. Birraas ta'ee gannas ta'ee bonas ta'ee maalis ta'ee qoosxaan baaroon kunillee lafa keessaa hin badan jechuudha. Hedduu namatti tolu. Kun egaa foonan keenya keessi kana fakkaata. Yeroo as gallu maal akka fakkaatu viidiyoo isaa argitaniittu. Amma immoo kunoo kana fakkaata. Biqiltuu magariisa duwwaa ta'eera foonan keenya keessi. Gamatti immoo akkuma argitani kunoo haala kana fakkaatuun qasirii akkasuma abaarafee qoqossee dhaabnee jirra. Garanattis haala kana fakkaatuun dhaabnee jirra. Egaa isaan kaan immoo wantoonni garana dhaabne immoo muraasti isaanii hin badanii muraasti isaanii hin qabatanii. Isaan kunillee abukaadoodha qabateera. Garanattis abukaadoon jira qabateera. Akkasumallee muuzii lama qofatu qabate jechuudha. Muuziin tokkos qabate kunis qabate. Kuni garuu mamiidha. Ishiin goggogde kun garuu mamiidha. Garanaa shonkoorri kunis qabatan fakkaata garuu hin beekamu. Booda lallisuu danda'u. Ammaaf garuu kunis shonkoora. Garuu badaa iddoo kana iddoo isaatti xabbame ta'e waan isaa hin beeku. Egaa daawwattoota keenya kana fakkaata. Foonan keenya yeroo jalqaba mana kanatti gallu maal fakkaata? Amma maal fakkaata kan jedhu viidiyoo isiniif waadaa galee viidiyichi kunooti haga dhumaa daawwadhaa isiniin jedha. Fayyaa nagaa naaf qabaadhaa.